والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وأحييكم بتحية الإسلام الخالدة، رمزها أمان وعنوان السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Egaa wanni nan qabadhee dhiyaadhee فضائل العلم jaa. Mata dureen keenya sadarkaa darajaa ilmii barachuun qabdu laallaa jechuun, obboleen keenya islaamaa. Egaa sadarkaa ilmiin barachuun qabdu waliin laallaa jechuudha. يرفع الله، قال الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات jaa Rabbiin ogguu dubbatu quraana isaa keessatti. Isinirraa jechuudha, egaa warreen natti amanan oliin fuudhaa jee sadarkaa isaanii, darajaa warra natti amanee oliin fuudhaa jee sadarkaa isaanii. Akkasumatti warreen natti amanan sanirraa jechuudha, isaanowwan gartee ilmii baratan, diin Rabbiitii fi hadiisa ergamaa isaa warreen baratan, sadarkaa isaanii oliin kaasaa jee Rabbiin jechuudha. Akkasumatti ergamaan Rabbii من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين jee ergamaan illee صلى الله عليه وسلم. Rabbiin nama khayrii takkaan isa fedhe, namni Rabbiin khayriidhaan isa fedhe, gartee egaa ilmii Rabbii tana ilmii isa barsiisaa jee Rabbiin. أنه إرث الأنبياء jaa ambiyaa ilmiin tun jechuudha. Egaa beekumsi kun, quraanaa fi hadiisni kun jechuudha, egaa dhaalmaya ambiyaati jaa. فالأنبياء عليه الصلاة والسلام, ambiyoonni, nabiyyoonni keenya nagee aframanii isaan irratti haa jiraatu, لم يورثوا درهما ولا دينارا. Nabiyyoonni kun jechuudha diraamaa fi diinaara illee hin dhaalle jechuudha, maallaqa riyaalaa fi kana kanaas hin dhaalle. Wanni isaan dhaalan ilmiidha dhaalanii jaagaa, wanni nabiyyoonni keenya dhaalan. فمن أخذ بالعلم, namni nii fi gartee ilmii tana qabate, namni quraanaa fi hadiisa kana qabate, فقد أخذ, dhugaa qabatee jira, بحظ وافر, qooda guddaa tokko qabatee jira jechuudha. من إرث الأنبياء, dhaalmaya ambiyaarraa qooda guddaa qabateetiin jira jechuudha. Egaa darajaan tokkoffaa tanaa jechuudha. Sadarkaan lammaffaa أنه, ilmiin tun jechuudha, يبقى, ni hafti jechuudha. Egaa ilmiin tun barattee si jalaa hin baddu, gartee egaa niin tiifadheetteetillee hin darartu. والمال يفنى, garuu qabeenyi kun ni dhuma jechuudha. Maallaqni nama duraa dhuma, ilmiin tun ammoo hin dhumtu jechuudha. قال النبي صلى الله عليه وسلم, ergamaan Rabbii ni jee: إذا مات الإنسان انقطع عمله. Ilmi namaa kun gizee ni fide, gartee gizee ruuhina isaa keessaa baate, dalagaan isaa isarraa icittii jee. إلا من ثلاث, waa sadii malee, waa sadi qofaatu isaa deema malee, gizeen ni du'e hundinuu isarraa icittii jee. صدقة جارية, tokkoffaa irratti sadaqaa yaatuu taate jechuudha. Gaa gizeen fi inni du'e gartee akka masgiida ijaaruufaa, akka afata masgiidaa bituufaa, akkanii fi gartee ifaa masgiidaa dhaabuufaa, waan akkanaa tana namni godhe صدقة جارية jaamti. Inni yoo du'es jechuudha, isa duuba kheyriin isaa tun numa deemtiif jechuudha. Akkasumatti ammallee lammaffaan أو علم ينتفع به, yookiin namanii fi ilmi diin Rabbii baratee jechuudha, gaa deebi'ee nama barsiise jechuudha. Namni barsiise san yoo du'es sadarkaan isaa tun jechuudha, ilmiin sawaabni isaa numa deemaafi je. أو ولد صالح يدعو له, yookiin namanii fi gartee ilmoo gaarii dhalee, ilmoon inni dhale san gaafa inni duniyaarraa deeme Rabbii isaatiif kadhatte jechuudha. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا, yaa Rabbii kiyya, haadha abbaa kiyyaaf rahmata godhi, akka isaan gaafa ijoollee rahmata naaf godhanii na guddisanitti. Nama akkas jettee ilmoon isaa akkasi kadhattee jechuudha. Gaa ilmoon teenya yooniif akkas jettee haa nu kadhattu, ilmoo gaarii haa nu taanu jechuu feete, ammumaan jechuu ilmoo ta'e ijoollummarraa jechuudha. Gaa hadiisaa fi quraanatti tajoollee taates afaan isii hiikuufidha. Osoonii fi sirbaa fi filimaa fi waan adda addaatiin gartee ijoollee afaan hin barsiisne, quraana Rabbiitiin, jecha kalimaa لا إله إلا الله jettu faadhaan, waan akkanaa tanaan gartee ijoollee afaan barsiisuudha jechuudha. Sadarkaan ilmiin qabdu, ilmii barachuun qabdu sadarkaan lammaffaadha. أن الإنسان يتوصل, ilmi namaa kun sadarkaa ilmii barachuu kanaatiin ni gaha, إلى أن يكون, gara gahuudhaatti, من الشهداء على الحق, warra dhugaadhaan ragaa ba'an irratti gara gahuudhaatti gahanii jira. والدليل قوله تعالى, ragaan keenya kanarra jecha Rabbi olaanaa ta'e: شهد الله, Rabbiin ragaa bee jira, أنه shaanii, لا إله إلا هو, haqaan gabbaramaan isa malee akka hin jirre Rabbiin matuma isaatiifuu ragaa bee jira jechuudha. والملائكة, malaayikaallee ragaa baatee jirti. وأولو العلم, warreen beekumsa qabanillee, warreen beekumsa shari'aa qabanillee ragaa ba'anii jiran. قائما بالقسط, haqaan dhaabbatanii jechuudha. Haqaan gabbaramaan Rabbi malee hin jiru jaanii ragaa ba'anii jiranii jechuudha. Yaa hawaasa keenya, sadarkaan gaa ilmii barachuun qabdu sadarkaan afuraffaa أنه لا يتعب صاحبه, namni gartee ilmii Rabbii, diin Rabbiitii fi hadiisa kana qare. Hin dararamuu, hin cinqamuu jee fil hiraasati, tiifamuu keessatti. Gartee namoota biraa yoo fudhattan, namoota akka mootummaa kana waraanaa qawwee jala qabatee deemee diina isaa irraa eega akka wanni takka isa hin tuqne. Garuu nama diin Rabbiitii fi hadiisa isaa, hadiisa ergamaa Rabbii barate sallallahu alaihi wasallam, nama san jechuudha gaa niin tiifamaa, maaltu na tiisaa jee hin cinqamu jechuudha. Maaliif? Ilmii Rabbii tana baratee jira waan ta'eef, diin Rabbiitii fi hadiisa Rabbii beeka. Ilmuma tanaatu namticha san tiisaa jechuudha, ilmii isaatu tiisa. Li'annahu izan, hoggaa kana jechuudha, hoggaanii fi razaqakallaahu, Rabbiin ilmii tana, razaqakallaahu ilman, Rabbiin ilmii tana namticha san, nama saniif kanne, famahalluhu fil qalbi, bootaan ilmiin isaa tun teessu jechuudha. Beekumsi Qur'aanni Rabbiitii fi hadiisni bootaan teessu tun qalbii isaa keessa teessii fi ilaa sanaadii ilmii tiyya tana na duraa baddii nin jabeeffadhaa jee, sanduuqa keessaattiin dhooyfadhaa jee kara sanduuqaa kaachutti hin haajamu. Akkasumatti oo mafaatiin yookiin ammoo qulfiidhaanin banadhaa, qulfiidhaanin cufadhaa jee qulfii ittiin barbaadu. Akkasumatti oo keeriyaa yookiin ammallee mana baankii keessaatiin jabeeffadhaa jee hin yaadu jechuudha. Famahalluhu fil qalbeenne, bootaan isiin teessu qalbii namtichaa keessa malee bakka biraatii miti jechuudha gaa. Sadarkaa ilmiin barachuu qabdurraa sadarkaan ja'affaadha. Anna ahlul ilmi, warreen beekumsa qaban jechuudha, warreen hadiisaa fi Quraana qaraan jechuudha. Huwal qaa'imuuna, isaan san warreen dhaabbatanii alaa amrillaahi ta'aalaa, ajaja Rabbii olaanaa ta'eetiin warra dhaabbatanii jechuudha. Ajaja Rabbii olaanaa ta'e san jalaa kar tokkon deemanii warra haqaan achirra dhaabbatanii jechuudha. Wooma Rabbiin jee warra godhan san jechuudha. Hattaa taquuma saatu, hanga qiyaamaan taatutti jechuudha gaa. Isaan ajaja Rabbiin jeen sanirraa hin deemanii, Rabbiillee hin faalleessanii jechuudha. Wayastadillu lizaalika, kanaaf jechuudha gaa ragaan keenya nu qaceelcha hadiisu Muaawiyata radiyallahu anhu, hadiisa Muaawiyaa kanaan nu qaceelcha, Rabbiin isarraa jaalatu. Yaquulu samiitu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbii isaa je'uun dhaga'ee jaa duuba Muaawiyaan kun: man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fiddiini jee. Rabbiin nama khayrii takkaan isa fedhe diin isa barsiisaa, diin islaam kana isa barsiisaa nama khayriidhaan isa fedhe. Wa innamaa ana qaasimun, ani qoodaadhaa jee, wallaahu yuuxii, Rabbiin ni kanna. Walan tazaaloo haaziil ummati, gareen takka jechuun ummata kiyyarraa inuman deemanii jee, ummanni tokko qaa'imatan alaa amrillaahi ta'aalaa, gar tokkoon sossaanii kar tokkoon deemanii amrii ajaja Rabbii olaanaa ta'e san irratti dhaabbatoodha jechuudha gaa isaan kun. Laa yadurruhum man khaalafahum, namni nam tokkolleen isaan sana miidhu, namni faallaa isaanii deemu, namni gartee warra ilmii barate kana bidaa fidee isaanin laaqu yookiin waan adda addaatiin qaalii isaanii godhuu dhabuudhaan irraa deemu, waa takka isaan hin miidhanii, waa takka isaan hin dararanii jee. Hattaa yaatiya amrullaahi, hanga qiyaamaan taatutti jechuudha isaan kun akkanuma jiraatanii jechuudha. Hadiisni rawaahul Bukhaariidha, hadiisa Bukhaariin nu odeesse. Waqad qaala Imaamu Ahmad, dhugaa Imaamu Ahmad jee jira waa'ee ana haazii xaa'ifatu, waa'ee garee tanaa irratti jechuudha. Gareen ajaja Rabbii olaanaa ta'e irraa hin deemne, gareen achumarra dhaabbattu, waa'ee isaanii kana irratti: in lam yakuunuu ahlul hadiisi, warri ammaan tana ja'an kun, ergamaan Rabbii jee kun yoo warra hadiisaa hin ta'in, falaa adrii manhum, noomatee'uu hin beeynuu jee. Waqaala alqaadii Iyaad rahimahullaahu, qaadiin Iyaad kun ni jee dubo: araada alimaamu Ahmad, Imaamu Ahmad ni fadhe, ahlus sunnati, isaan kun warri ajaja Rabbii olaanaa ta'e irratti dhaabbatan, warri achirraa hin deemne ahlu sunnaadha jee, ahlu sunnaadha jee. Waman ya'taqidu mazhabu ahlul hadiisi, namanii fi gartee ahlu sunnaa tana hidhatee itti hidhatee karaa isaanii jala deemee isaan kana baanaa jeegaa. Ilmii barachuun kunoo sadarkaa akkanaa tana qabdi. Sadarkaan ja'affaadha: annahu xariiqul jannati, namni ilmiin tun jechuudha gaa karaa jannataati jechuudha gaa. Kamaa dalla alaa zaalika hadiisun Abi Hureerata radiyallahu anhu, akkuma hadiisni Abbaa Hureeraa irraa hadiisni kun nu qajeelchutti: anna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qaala, ergamaan Rabbii ni jee: man salaka xariiqan, namni karaa tokko seene, namni karaa tokko deemuudhaaf karaa tokko seene jechuudha, yaltamisu fi ilma, karaa san keessatti kaniifi gartee ilmi diin Rabbiitii fi hadiisaan baradhaa jee saniif jee ka seene jechuudha, Rabbiin karaa inni ittiin jannata seenu isaaf laaffisaa jechuudha. Karaa inni ittiin jannata dhaqu Rabbiin isaaf laaffisaa jechuudha. Rawaahu Muslim, hadiisa keenya Muslimiin nu odeesse jechuudha gaa. Sadarkaa ilmii barachuun sadarkaan torbaffaadha: annal ilmu nuurun, ilmiin tun jechuudha ifaadha. Yastadii'u bihil abdu, ifaa ittiin gabrichi ibsatu jechuudha. Faya'rifu kayfa ya'budu rabbahu, namni ilmii tana barate akkaataa itti Rabbii isaa gabbaru beeka. Wa kayfa yu'aamilu ibaadahu, akkaataa gartee ibaadaa Rabbii isaa ittiin dalagu beeka. Namni osoo ilmiin baratin hin duratti waan takka hin beeku jechuudha waa'ee kanaa irraa. Saniifuu ilmii barachuun nurrattis dirqamaa jira. Fatakuunu masiiratahu, deemsi nama ilmii baratee kanaa ni taati, fii zaalika alaa ilmin wa basiiratin, arkaadhaa fi dhageeytii isaa irratti taati jechuudha gaa deemsi isaa. Sadarkaan saddeettaffaadha, annal ahlu anna annal aalimu, beekaan nuurun, ifaadha jechuudha gaa. Namni diin islaam baratee hadiisaas barate, ulamaa'iin tun beeytuudha jechuudha, isaan kun ifaadha jechuudha gaa. Yahtadi'u bihi nnaasu, ifaa ittiin nama qaceelchu, fii amri diinihim wa duniyaahim, ajaja gartee amrii duniyaatii fi aakhiraa keessattillee ifaa ittiin nama qaceelchuu jechuudha. Sadarkaan saglaffaadhaa ta ilmii barachuun qabdu, annallaha yarfa'u ahlal ilmi, Rabbiin warra ilmii baratan kana ol fuudhaa jechuudha. Fil aakhirati wa fid duniyaa, duniyaa fi aakhiraa keessattis hawaasa wallaalaa wajjin, nama waa takka hin baratin wajjin wal hin qixxeessu, sadarkaa isaanii ol fuudhaa jechuudha. Waddaliilu qawluu ta'aalaa, ragaan keenya jecha Rabbii olaanaa ta'eeti, yarfa'illaahu allaziina aamanuu minkum wallaziina uutul ilma darajaat jee Rabbiin. Yarfa'ullaahu allaziina aamanuu minkum, ya Rabbiin warranii fi isatti amane ol fuudhaa jee egaa hawaasa wallaalaa irraa, hawaasa isatti hin amanin irraa. Akkasumatti wallaziina uutul ilma darajaati, warranii fi darajaa beekumsaa ilmii qabanillee isin san irraa jechuudha, warra isatti amane san irraa ol fuudhaa jaa. Yaa hawaasa keenya, eeganii fi gartee egaa sadarkaa ilmii barachuun sadarkaalee akkanaa tana qabaatte, ilmii tanoo egaa diin Rabbiitii fi hadiisa Rabbii namuma hundarraa qaraana moo nama akkamirraa qaraanaadha? Nama ulamaa'iin teenya inni kun nama akkanaati jee moo namuma inni haariya arruma dhufe sanis kunis gaa gartee warruma madawwarii fi gartee imaammata uffatee deemu, inni kunis sunnaa nabii hordofe jennee jala yaanaadha? Sanirraayis na gartee nama gaa ilmii irraa baratan adda baafachuun dirqama jechuudha gaa. Mata dureen keenya ka laallu warra bidaarraa jechuudha gaa, warra bidaadhaan deemu, warra faallaa ulamaa'iitiin deemu, ilmii tana Qur'aanaa fi hadiisa irraa barachuun ni taati moo hin taatu waan jiru waliin laallaa jechuudha. Qaala Allaamatu Muhammad ibnu Saalih Useymini, Muhammad ibnu Saalih Useyminiin kun ni jee, rahimahullahu ta'ala, Rabbiin olaanaa ta'e rahmata isaaf haa godhu, qaala laa yuukhazu ilmu, ilmii tana barachuun hin danda'amuu jeegaa, an arbaatin, nama afur irraa diin Rabbiitii fi hadiisa barachuun hin danda'amu. Kan duraa, safiihun, gowwaa, yu'linu safu, gowwaa gowwummaan isaa ifa baatuu taate, wa inna arwa nnaas, inni kun irra beekaa namaallee yoo ta'e, gowwaa gowwummaan isaa ifa baatuu taate san ilmii Rabbii irraa barachuun hin taatu jechuudha. Lammaffaan, wa saahibu bida'atun, gartee nama bidaadhaan deemu jechuudha gaa, nama faallaa ulamaa'ii deemu, nama bidaadhaan deemu, yad'uu ilaa hawaahu, kanii fi gara fadhii lubbuu isaatti nama yaamu san, nama sanis diin islaam irraa barachuun hin taatu jechuudha gaa. Nama bidaadhaan deemu ka gara fadhii lubbuu isaatti nama yaamu, nama sanirraayis diin islaam barachuun hin taatu. Kan sadaffaadha immoo, waman yakzibu, nama kijibu jechuudha gaa, fi hadiisi naasi, ganda keessattuu nama duraan kijibaa jechuudha, nama faradu haasawa namaa keessatti yeroo nama haasa'u ka ganda keessa kijibu jechuudha. Wa in kuntu la attahimu, yoonii fixe inni kun yoonii fixe illee namanii fi gaa ka hin shakkine jechuudha, ka shakkii takka illee namni irraa qabaanne yoo ta'e, fil hadiisi, hadiisa irraa barachuun nama duraanuu kijibu san hin danda'amu jechuudha. Afraffaan ammoo, wasaalihun aabidun, nama gartee gaarii Rabbi gabbaru, faadilun, caalaa ka ta'e, izaa kaana, hoggaanii fi namtichi san ta'e, namni si qaraayu san jechuudha gaa, lam yahfaz lam yu laa yuhfaz maa yuhaddisu bihi, hadiisa waan si qaraayu san ka hin haffazin jechuudha, nama sanis irraa qara'uun hin taatu jechuudha. Qaala Sheekh Muhammad ibnu Saalih Usaymini, Sheekh Muhammad ibnu Saalih kun ni jee dubo, rahimahullahu ta'ala, lam yukhaz saahibuhul bida'atu shay'an, nama bidaadhaan deemu, saahiba bidaadhaa jechuudha egaa, nama faallaa ulamaa'ii deemu kana waa takka irraa barachuun hin danda'amu gonkumatti. Haala duniyaatis haa taatu, wantoota haala duniyaatii fi haala akiraatiin wal qabatanis gonkuma irraa barachuun hin danda'amu jeega. Hattaa fi maa laa yata'allaqu bibid'atin, wanni ati irraa barachuu deemtu san yoo bidaa isaatiin wal hin qabannellee, yoo waan shari'aa alaallee taatellee irraa barachuun hin danda'amu jechuudha. Famislun, fakkii jechuudha, fakkiidhaaf, izaa wajadnaa rajulan, gurbaa hoggaanii fi agarre jechuudha, gurbaa mubtadi'an, ka bidaadhaan deemu, gurbaa bidaadhaan deemu hoggaanii fi agarre, kaana, gurbaan kun hogguunuu fi ta'e, jayyidun, jabaa, fil lugatil arabi, lugaa arabaatiin gurbaan bidaadhaan deemu kun yoo jabaa ta'ellee jechuudha gaa, yoo jabaa ta'ellee. Al-balaaqatu irraa barachuun hin danda'amu. Al-balaaqatu balaaqaadhaanillee, wan-nahwu nahwiidhaanillee yoo jabaate, was-sarfu sarfiidhaanillee, isaan kun gosa barnootaati jechuudha. Isaan kanilleen waan kanaanillee jabaa akka fedhan yoo ta'e irraa barachuun gonkuma hin danda'amu jee duba inni. Aya, li'anna zaalika, kanaaf jecha jechuudha, li'anna zaalika, warri bidaadhaa kun jechuudha gaa, yuujibu mufsidatun mafsadatayni, isiin tun rakkoo lama qabdi jechuudha, warra bidaarraa barachuun tun dogongora yookiin rakkoo lama qabdi jechuudha. Rakkoon tokkoffaadha, mafsadatul awwalu, rakkoon tokkoffaadha, ikhtiraaru bihi nafsu, lubbuu isaatiin if daguudha, inni san dagamee jiraachuu lubbuu isaatiin, fayahsabu anna ahlul alal haqqi, inni kun dagamaadha gizeenii fi namni isa sanii dhaqee jechuudha ilmi irraa baratu, an haqarraan jiraa, dhugaarraan jiraa jeetuma bidaa isaa san itti fufe jechuudha. Saniifuu tokkoffaarraan rakkoon inni qabu lubbuu isaatiin dagamaadha jechuudha namtichi kun. Rakkoon lammaffaadha immoo ikhtiraaru naasu bihi, naawii, sarfii, gartee waan wantoota gosa barnootaa tanaan nama daguudha, innummaan mataa isaatiifuu nama daguudha jechuudha gaa. Haysu yatawaaradu alayhi nnaasu, gizee namni irraa baranna waan akkanaa tana jaanii itti dhaqan jechuudha, inni waan akkanaa tanaan nama daguudha. Wa xalabatul ilmi, namni ilmii barbaadaaf isa bira dhaqu kun jechuudha gaa, wayatalaqqawna, ni qunnaman jechuun, wayatalaqqawna minhu, isa sanirraa ni qunnaman jechuudha gaa. Namticha bira dhaqa barachuuf bira dhaqan sanirraa maal qunnamanii? Bidaa isaa sanirraa qunnamanii jechuudha. Turti malee keessatti ittuma dhufte jechuudha bidaan isaa. Wal aammiyyu, wallaalaan ammoo, lam yufarriq, hin beeku jechuudha, beeynal ilmi nahwi wal aqiidati, jidduu beekumsa ilmiidhaatii fi beekumsa nahwiidhaa tana jechuudha inni addan beeku, dhaqeetuma ilmii irraa hin baradhaa jaa. Tanaafuu yaa obboleeyyan keenyaa, nama ilmii irraa barattanis laalladhaa. Nama agartan hunda jala gartee akkanuma kaatanii jalan deeminaadha. Namni kun nama akkamii jettanii namoota adda addaa, ulamaa'iin teenyanii jirti, ulamaa'ii gaafattanii hayyama ulamaa'iitiin akkasi jala deemuu qabdan. Kana hunda ammaas firraa adda baastanii baruudhaaf ilmi Qur'aana Rabbiitii fi hadiisa qara'uu qabdanii jechuudha. Qur'aana qofa qaraatanii dhaabuu osoo hin ta'in hadiisaas waliin qaraatanii, Qur'aanaas inshaallah yoo Rabbiin isin fedhe tafsiiraan akkasi qaraatanii adda baafachuu qabdanii jechuudha. Asumarrattiin dhaabaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatuh.